Maqaabba kan ilmaa kan afuura qulqulluu waaqayyoo tokko aamiin. Nageenyi waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Hiriyootan koo, obboleewwan koo lafaaf bakka jirtanitti warri sagaleen kun isin qaqqabu. Nagaa waaqaa kam jirtu fayyaa keessanii. Annagaa koo dha isaaf haa galatu. Waaqayyoon arjummaa isaatiin akka hojii keenyaa osoo hin taane gaarummaa isaan kee hunaan nu ga'e maqaan isaa yaa ulfaatu. Qulqullittii dubree Maariyaamiin yeroo hundumaa waa'ee cubbuu keenyaaf kan nuuf kadhattu. Araarsummaan ishee kan nurraa addan baane maqaan ishee dhalootan yaa ulfaatu. Aamiin. Bagayyaan ergamaa qulqulluu Gabreelii hoggaan kabajamee ooluun isin ga'e bagachumaan nuun ga'e. Ergamaa qulqulluu Gabreelii ijoollee sadan ibidda keessaa kan baase qirqoosii fiyyoolotaa kan gargaare nuunis kan gargaaru eegumsi isaa nurraa addan ba'een. Aamiin. Akka fedhaaf jaalala waaqayyoo itti faarsaa tokko faarfannee ittiin eebbifamna. Kan faarfatus kan dhaggeeffatus ittiin eebbifama. Ergamaa qulqulluu Gabreelii baay'een jaaladha. Ayyaanni isaa waggaa miti ayyaanni isaa ajjaatis gaafa ga'u keessi koo baay'ee gammada. Ijoollee waloomaa warra ergamaa qulqulluu Gabreelii jaalatti irra deebiidhaan baga siniin ga'een siniin jira. Mucummaa sillaaseessis kanan fudhadhe mana amantaa qulqulluu Gabreelitti. Baay'een jaaladha ergamaa gargaarsisaas yeroo hundumaayyuu ana wajjiin hunduma keenya wajjiin haa ta'u. Jursaa walalla dubbisne achi booda faarsaa faarfanne ittiin eebbifamna. Faarsaa faarfattuu mastaawwata guddata. Faarsaa yeroo barreeffadhu maqaa wajjin barreeffadhu eenyu akka faarfatan akkas baruuf gaariidha waan ta'eef jechuudha. Anna isinis akkas taasisaa akkana godhaa jechuun hin jaaladha. Gabreel jedhee waamnan dafeetoo na qaqqabee kufaatii koo ilaalee dhufeetoo na qabee yaa ergamaa waaqayyoo eenyudha kan akka kee fayyisuuf gargaarsa kee ija kan kootiin argee ibiddi kan liqimsee ibidda keessaa baastaa. Ijoollee kee gargaaruuf bukkee isaanii dhaabbattaa. As na wajjiniin jirtaa tokkollee hin sodaadhu waa'ee cubbuu kan kootiif uumaa koonaaf kadhadhu. Kennaan kan keeraa jedhaa waaqarraa siif kenname eenyullee hin qaanofne Gabreel jedhee waame. Kan ergamaa qulqulluu Gabreelii waame gargaarsa abdate eenyumtuu hin qaanofne as dura waaqayyootti anaaf jettee dhaabbattaa cubbuu koonaaf kadhattee ittiin araarsitaa. Akka ijoollee sadanii ibidda wajjin seentee waaqayyo qulqulluudha jechuudhaan kan faarfatte. An sirraa baradheera waaqayyo koo waaqessu ati na wajjin hin jirta homtuu na yaaddessu. Qirqoosi fiyyeeluxaa ati kunu gargaartee bishaan danfaa gubiinsaa akka qorru taasiste. Galanni hunduu keetii yaa waaqa Gabreelii. Galanni hunduu keetii yaa waaqa Gabreelii. Anas gaafa dhibbuu koo araara kenna laali. Gaafa dhibbuu keenya ergamoonni qulqulloonni waaqayyo. Araara isaaniitiin nu alaalan. Gabreel jedhee waamnaan dafeetoo na qaqqabee kufaatii koo ilaalee dhufeetoo na qaqqabee yaa ergamaa waaqayyoo eenyudha kan akka kee fayyisuuf gargaarsa kee ija kan kootiin argee. Gabreel jedhee waamnaan dafeetoo na qaqqabee kufaatii koo ilaalee dhufeetoo na qaqqabee yaa ergamaa waaqayyoo eenyudha kan akka kee fayyisuuf gargaarsa kee ija kan kootiin argee. Ibiddi kan liqimsee ibidda keessa baastaa ijoollee kee gargaaruuf bukkee isaanii dhaabbataa. Ati na wajjin hin jirtaa tokkollee hin sodaadhu waa'ee cubbuu kan kootiif uumaa koonaaf kadhadhu. Ati na wajjin hin jirtaa tokkollee hin sodaadhu waa'ee cubbuu kan kootiif uumaa koonaaf kadhadhu. Gabreel jedhee waamnaan dafeetoo na qaqqabee kufaatii koo ilaalee dhufeetoo na qaqqabee yaa ergamaa waaqayyoo eenyudha kan akka kee fayyisuuf gargaarsa kee ija kan kootiin argee. Kennaan kan kee raajiidhaa waaqarraa siif kennamee eenyullee hin qaanofne Gabreel jedhee waame. Ati dura waaqayyootti anaaf jettee dhaabbatta cubbuu koo naaf kadhattee ittiin araarsita. Ati dura waaqayyootti anaaf jettee dhaabbatta
Chubbuu koonaaf kadhattee ittiin araarsita. Gabriel jedhee waamnaan dafeetoo na gaggabe. Qofaatii koo ilaalee dhufeetoo na qabe. Yaa ergama Waaqayyoo eenyudha kana kanke? Gargaarsa kee ija kan kootiin arge. Akka ijoollee saadanii ibidda wajjin seente. Waaqayyoo qulqulluudha jechuudhaan kan faarfatte. An sirra baradheera Waaqayyoo koo Waaqeessu. Ati na wajjin jirta homtuu na hin yaaddessu. An sirra baradheera Waaqayyoo koo Waaqeessu. As na wajjin jirta homtuu na hin yaaddessu. Gabriel jedhee waamna dafeetoo na qaqqabe. Qofaatii koo ilaalee dhufeetoo na qabe. Yaa ergama Waaqayyoo eenyudha kana kanke? Fayyisuuf gargaarsa kee ija kan kootiin arge. Kirkoosi fiyyeluuta ati kunu gargaarte. Bishaan danfa gubiinsa akka qorru taasifte. Galanni hunduu keeti yaa Waaqa Gabriyeeli. Anas gaafa dhibbuu koo araara kennaa laali. Galanni hunduu keeti yaa Waaqa Gabriyeeli. Anas gaafa dhibbuu koo araara kennaa laali. Gabriel jedhee waamna dafeetoo na qaqqabe. Qofaatii koo ilaalee dhufeetoo na qabe. Yaa ergama Waaqayyoo eenyudha kana kanke? Fayyisuuf gargaarsa kee ija kan kootiin arge. Gabriel jedhee waamnaan dafeetoo na qaqqabe. Qofaatii koo ilaalee dhufeetoo na qabe. Yaa ergama Waaqayyoo eenyudha kana kanke? Fayyisuuf gargaarsa kee ija kan kootiin arge. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Baraan amiin.